Obsa yoomuu guyyaan koo siin tola. Cabuus nan dhukkubo. Hin deemu okkolaa. Gammachuu jaalalaa of keessa gangalchee. Jaalalaan na hiitee situ na maraachee. Ofiyyuu dagadhee siin ala tokkoyyuu miidhamnaan miidhamee fayyinaan kan fayyu. Ana hunda caalaa ofiisaaf si kennee kan si waliin turu bakkeetti si hin ganne. Boojituu jaalalaa giiftii arsii qorsoomaa abdii biraan qabu abdiin kiyya sunuu. Dubbii sobaa tolee yoo fakkeesses namni onneen koo kee qofa biiftuu koo amani. Onneen koo kee qofa biiftuu koo amani. Wow. Deebii biifaarraa eegnam akkamitti simata bannaatu? Wayii ana walaloon beeku barmooni. Bannaatish waa jedhi bakka mee jechuma kee tarreessiitii gaantala arsichaati miti re'aati yookiin yeedaloo wayitu ba'umamu tarreessiitii bakka. Waa jedhi. Wayii barreessee fi ture beektaa amma fagaata malee silaan dubbisaaf ture. Mee yaadii dubbisuu laata? Yookiin ammoo jechumaan ibsu. Nu ibsi. Intaa jechaanis. Bakka yaani walaloo gisee biraa itti qophaa'e. Xalayaa gisee biraa itti qophaa'ee dhufee sarpiraayiziin godhaanii amma immoo jechumaaniin ibsa. Jechumaan isa ibsa. Jechumaan. Ibsi dhugaa. Yoo as yaame shan kan ta'e ni ilaawwadha. Okay. Isira itti yaadame. Qorataa koo Wayye. Ay, shabakaa si qabe. Hey. What? Miqqeenyaatu jira foonaadha koo. Miqqeenyaatu jira. Waatu jira. Waatu jira waatu. Saatii wasaanii. Ana akkasitti akka dhuguudhaaf dhandhabuudhaaf maal jechuudha? Naa dhuftu wallaahi dhuftu. Harkaan kenninu. Harkaan Mungkin ergaa kenninu. qoy. Eenyu kan itti bilbile dhugaa rabbii? Heddee. Amma dhuftutti walaloo jaalalaa akkasii isin jedha mooni. Daddafish. Mee qoy ilaallaa beefaa. Ara beefaa. Ofirraa deebiste. Qoy natti ergaari. Intii wasaanyi sa'aat lai. osoo ani isa yaamu mana qab isintu qabame bar ana biratti isintu qabame bar. Sira bilbilaan shabakaa keeti. Dhaabbatee buute. Bilbila osoo hin ta'in waayifaa gubumarraa bade. Banni. Deebi'ee amma. Amma ammoo deebi'eera yaa. Cufeen bane. Itti kufi banneeti. Galatoomii ameetiin. Dhugaa dubbachuuf akka Miqqanyaadha bar. maaltu maal ta'e sa'aatii kana. Beekaati bar. Itti fufi. Wayni qorataa koo Galatoomii binti Ahmed. yaa hubbi Allah. yaa galbi kan isin jehu. Jalawaa dhukaatimaa mataa raasta akkasitti waamuun. Isin mata hibadde kana bar kunoo Hojii jedhaan jira bar. Akka tolummoo barre ila gara tokko jiranii gubbaa hara akka tolu wal bira jiranii immoo barre. Wanti na rukutaara waa bar itti fufi. Rabbi jedhi awwaadhu maqaan hin balleessine asirratti. Abshir. Jechuun akkasitti waamtu laal. Abeekoo wayyee hojjechuu qabdaa bar. Ati waan khairii nan gorsiisu nan gorsiinaan beekaati.
Hayyee. Allah. Ishi jedhe. Gizee dura jarri waan kaan si gorsanii hin fudhatta. Gizee jarri keerii sitti mamaaf hin fudhattu. No, an wayya jechuun koo qophii kan jira itti fufi. Nan gaggabee ka'e amma gidduudhaan. Qorataa koo, Wayyee. lubbuu koo, mootii onnee kootii, agartuu ija kootii. Waan hin jedhee si ibsu hin qabu bar. Dhugaa dubbachuuf addunyaa kanarratti waan haadhaaf abbaa kan koon taane si malee wanta akkanatti mul'ata. Abbaan fedhe waan fedhe haasa'u. Abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu. Ati kanaaf miskiina. Garuu namoonni ani dhaqna walaloo waliin ta'ee hin beeku. Baay'ee si jaalladha ishee. Hayyee galatoo anillee. Moonet. Abiitti ya kalbi. Maashaallah Qalbii tabaarakallah. sharrafaa bar. Qalbii jechuun saree jechuudha bar. Wayyii jedhinaan jettan hundi keessa warra balqaa firaankiina gootan. Wallaahi ani na dhagaye ani yaa galbii jedhe mooneetitu jecha arabiffaa harkaa badee yaa kalbii jettee bar isi kolfaara malee ani yaa galbii jedhe. Wallahi qalbii jettee. Wallaahi isitu yaa galbii jedhe. Okay, situ qalbiidhaan jedheen jee bara. Nuti bar isi kolfaa jirra isitu jecha ani ittiin si faarse yaa galbii jedhee itti ani si faarse kan ol baastee ittiin baafachuuf jettee kalbii arabiffaa haasaa arabiffaan waasaa. Isiin immoo isa dhuma faarsaa jiru dhukkee nurraa kaasaa jirti bara. Dhiifama guddaa Haadhan dhabinaa faamilii galatooma. wayyoo wayyoo. Warri viidiyoo moonet waraabdan naa ergaa keessaan. Isa siin marasite kana keessaan naa ergaa. Yaa qalbii jennaa yaa qalbii jettee hibate. Ani immoo sumatu naan jedhe see barri bayinooli barri. An hin jenne isituyyuu jechaan jedhe kana jaalalaan si ibsaatti jechuudha arabii. Arabii Anbar ya kalbi yette moo ya qalbii yette bicha waan kalbi Qalbii jetti barri. ani yaa qalbii jedhe ati immoo yaa qalbii jette. Hibate. sorry. Bakka dhukkee nurraa kaastee dhugaa dubbachuuf nu bohaarsite barri. Bakka dhukkee nurraa kaafte. Wayne akarraan kolfine wallaahi dhaallu. Bara Arabii fi namatti tola dhugaa dubbatu. Maal Arabiifin Itoophiyaa moga nama rabsamaayi. wayyoo ma garbi. Sorry. Istiin si arrabsuu fi miti bar akka ofii arabiffaan jecha kiyyee kana deebistee si himaa. Eeggala barri. Laafla biyya keenyatti arabii dhumte akkas ta'uu nafu dhugaa. Yoo akkas namaan jedhan galbii jechuuf kalbii yoo jedhan. Ani barrisuma biifaan jechaa turte saniin seef godhee hunda keessaniin jechuu barbaadeeni bakka. Namuma tokkoon jedhama ture ani bar walitti si qabeen jilmaadhumaan bakka gammachuu kiyya siniif ibsuuf deema ture. Nu hundaanuu kalbii jetteere. Sorry, bakka amma na ookan dhugaa rabbi. Wayyoo. Wayne anumaan kolfedha wallaahi. Nu bohaarsitanii mala maashaallah. Moonet baay'ee nu bohaarsite. Moonii. Taataafi kana miidhee galchaa.
Biqoo walaloo jaalalaa tokko naaf walaleessi. Anis walaloo anatti tafee miti bakka biqoo ati abbaa ta'e walaleetti. Anis abbaa ta'e kan walaleessa. Jarri lamaan walleellisaa oolan. Anis kan kan walaleessa. Ani maqaa namaan dha'u abadan walaloo keessatti. Eshi dhayi. Anis maqaa namaan dha walaloo tokko qaba. Hayyee. Tole. Jaalaltii kennaadha akka jedhu takka dubbisa basa. Eshi. Ishi du bismillah Allah. Haizoo maqaa isaan dha'u. Maqaan awwaamin bas. Keessaan qabu. Naaf galaati. Naaf galaati abshir. Naaf galaan maali? Naaf galaan tun immoo maalidha? Isheen hin jenne. Yaayee sarbii jira. Hayyee. Bakka dhaaba. Ayyee. Haadhoyyee lubbuu. Jaalalti kennaadha badhaasa rabbiiti. Jaalalti qulqulluu wal'aansa qalbiiti. Ati na jaallannaan anis si jaalladhee onnee kiyya baneen keessa si kaawwadhe. Akka keessaan baanee bal'ifadhuu taa'i jaalalan siif kenne kabajaan ol kaa'i. Hunda namaa keessaa si qofan jaalladhee jiruu koo fuulduraaf abdii si godhadhe. Ati mataa irraa si qorata. Koo isa jalqabaati si dhabee jiraachuun du'a natti taati. Onnee tokkittiin qabu amaanaan sitti kenne sirriitti naaf kunuunsi akkana jedhaan ganne. Keessa kiyya barreessaa ati akka colollee waa'ee kee osoo yaadin takkumaa ooleen bulle. Kanaaf osoon hin dubbatin yaada koo naaf beeki haamilee koon cabsin miira koo naaf eegi. Haamilee koon cabsin miira koo naaf eegi jedha. Ya Allah, Allah. Anak walaloo kana baay'een jaaladha. Maaf akkan jaaladha. Doomni ati maa mataa arguufaa wal taree. Walaloo miira keessa nagaalche wanta biraa miti yaa. Ishi mooni jedhini. Amma anatu kilaaskaaliin jala galfadha qo'a. Akaakoo jala kilaaskaaliin galfadha. Nu boochisuu deemti. Wee! Kan kiyya garaa nama nyaata keessa darbe. Ati yaa gooftaa koo akkam fayyaa jirtaa? Onnee koo tarsaastee maaliif addaan jirtaa? Sammuu koo rarraastee maaliif addaan jirtaa? Yaadni kee na marsee garaa koo na nyaatee dhufee si ilaaluudhaaf karaatu fagaate. Hawwiin koo inni guddaan baga nagaa taate. Finne qofa. Gidduu kanatti na laxallata. Ana dhungatti bar. Yaa Rabbi qoy wanni isaan na jalaa badeeti guys irraan deebi'a. Irraa deebi'u miti. Idduma jiruun ka'anii qoy. Yaadni kee na marsee garaa koo na nyaatee dhufee si ilaaluudhaaf karaatu fagaatee. Hawwii koo inni guddaan baga nagaa naaf taate. Anarraa fagaattee jiraattu salaalaa aduu samiirrattiin gaaddidduu kee ilaalaa. Du'us umarrattiin du'a kaa jaalalaa. Qilleensi bubbisee dhukkee lafaa kaasee yaadni kee na gubee garaa koo na raasee. Halkan na tuttuqee hirribaa na kaasee. Hulaa hafuura keetiit onnee koo nama baasee. Fixeera na harka naa rukutaa. Thank you guys. Wow. Walaloon kun cittee boru asirra. Thank you so much. Ana ina caale. Anatu isaan caale miti anis gan walaloo lan barreessa baasee dubbadha. Sagaleen kee akkam nama hawwata mooneeti. Thank you so much. Thank you. Bifa maal amilee naan kennitu? Lubbuu ba akkasiidha ati giiftii waliin fagaatti malee. Ishi giiftii yaaba. Wallahi sagaleen kee akkam nama hawwata iyyuu maashaallah. Maashaallah. Bifa yoo eeyyamte anis si gargaaruu nan danda'a bittuu. Abshir wajjin jira.
mari'adheetti deebi'aa jedhi abshiir maaniif fitini. No, walaloo biraa miti, walaloo. Boru gabbaateetiin maal jedhan gabrummaa keessa jira jechuuf abshiir hin jedhin dura mari'adheetti. Anaaf mooneeti walirraa fagoo jirra. Xiyyaaraan usaatii sadii ol. Woom argite abshiir hin jedhin. Isa bakka waliin. Ani Guys, Ati mooniit waliin hojjetan rakkoo qabu. Mooniit my sister haati. hunda keessanuu nan jaaladha, hunda keessanuu nan kabaja. Isin hundi keessanuu ija kiyya beektanii suusii natti taatanii halkan teessisaa kan na bulchitanii. Kuni maal kanayyuu walaloon gaxxamee dhufa boruu isin walaleessa tole waa'ee keessanii walaloo walaleessan boru isin fidee dhufa. Tole. Si eegna. Isin jaaladha, isin kabajaa. Warri wal jaalattanis biifaa fi qorataan walitti horaa ijoollee jaa godhanna jettanitti ijoolleen jaanuu hadhalatanii walitti horaa jiraadha. Durba sadii dhiira sadii. Siifaa Durba sadii dhiira. Dhimma keessan kana booda dhuftanii nutti hin boo'ina. Namni ta'e garbummaa jalan jira bilisummaa minaan waan jedhu dhaga'uun feenamu walitti ho'aasin biqoo kiyya miskiina koo. Giiftii koo halaphee kan si jaalatu kan si kunuunsu kan si hubatu kan sitti hin hinaafne kan garbummaa jala si hin gashine qaalii koo jedhee ganama galgala akka killee harkarra si baatee si kunuunsu siifaa kennu. Amiin. Isin immoo gammadaa hamaan sin gidduu haa ba'u walitti sinaa ho'isu sin lamaan biifaa fi qorataa. Atis hafuura inaaffaa ishii utaaltee gidduu lillixu kana sirraa fageessu. Amiin. Kanuma bakka fidnee irraan nagannaa bulaa boru wal argina amma miraaraa fi walal amma kana booda walloo walii walaleessinaa. Biqiltuu atis nama jaalattu anis nama jaaladhu isaan lamaan walii haa walaleessan. Ani hin beeku waa yoo bare malee ani waa beekaare asitti walloo as yoo isin walaloo walaleessita as sirba isin affeera. Abshiroo maara koo hin jiru sagalee keetiin kaate qorataadha. Ayyee taate nagaa ta'a. Ishi bakka nagaan bulee halkan galasiifaa ta'u. Yaa faamilii keenyaa.